Was Kiilo nin la moodo weynihiisa. Oo dhaweeyaan u sheeg, bartaa u tilmaan. Halo, xaggee keenaa? Waa dhaweeye. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan jirtan nagaa, hordoftoonni keenya kanneen alaa fi keessaan, xiqqaa guddaadhaan, Diintuu qaafta. Magaalada. Imala akkuma baanetti jirra. Imalli keenya kun har'aallee achuma magaalaa Hargeysaa keessa jirra. Insha Allah, magaalaan Hargeysaa kun kana fakkaatti. Isfaaltiin isiitis kunoo kana ajaa'iba, maashaallah. Wanni ajaa'ibaa gaa biyya tanatti maallaqa harka qabatanii deemuutu hin jirre. Wanni hundi moobaayiluma gubbaadha. Silkii seerkaan ceeniin immoo. Eh? Silkii seerkaan ceeniin. Ay, silkii nama harkaa fuudhanii fiiganiini. Eh? Silkii gurratti qabatan as keessatti barbaada. Maali, hattuudha jira? Bakka tana akka risaa dhufanii sirraa fuudhanii. Akkasi gaa kunoo, maali, warra silkii nama harkaa gurrarraa nama butee fiigu jira isaan. Halkan halkanii fi guyyaa moo dhiiroo, guyyaas moo guyyaas guyyaa waan jiran qaba. Laal, biyya firummaa dimookiraasii ta'uun akkana saambala namta ilaalcha alha taabbela sana ilaa maadina miroon maaree gartee akkana firii tana akkana laala. Maatiin hasa? Maadina akkana taabbela maxxansa. Niin bitaa fitaa. Niirti biiti kana. Hin jirtu, hin jirtu, hin jirtu wallaahi. Waan feete jechuun meerkuurii qabdaatii hidhamiin hin jirtu jechuudha. Bakka kanatti feetuu waan feete yoo qabaatte. Maal bichaa? Dukkaanaa jira. Wanni irra nama hidhanii nama ajjeesan maali? Farshoo bichaa. Farshoo bichatti. Farshoo fi hashishaa fi waan taane, waan amantii islaamaa faatii yoo deemte ni hidhamtani, ajjeefamtas. Wanni lubbuu wanni Meeshaa waraanaa wanni harkaadhaa farshoo, waan rabbiin jibbu haaraam, farshoo, hashiisha, maarree, waan tana seerri akka meeshaa waraanaatti dhorkameetti aane sani kan sanii gadi waan feete seeratti baftee dalagachuu dandeessa. Ajaa'iba! Akka karaa amma biyya teenyatti gaa yoo dhagaa harkattee yookaan maali maal jedhaniin gaa maatiinuma lafa keessaa fedhu dhagaa ta'a, fedhu maal ta'a, uuma fedhe haa ta'u, gosuma fedhe irraa jechuudha, albuuda fedheeyu akka ifiin barbaaddetti baastee gabbaatee gurgurachuu fi magaalarra oolfachuun mamnuu biyya teenyatti gaa haraami. Maaliif, abbaa lafaa malee jechuudha. Abbaa lafaa kun sin jiru abbaa si gubbaa taa'u jiru malee kabraa fuudhuun dhoorkaadha jechuudha akka biyya teenyaatti. Kun egaa tokko sirna gabroonfataa keessaa tokko miti, karraa oliiti jechuun ni danda'ama jechuudha kun. Maaliif, namni fedheewu waan biyya isaa keessaa, waan lafa isaa keessaa itti fayyadamuuf mirga qaba waan ta'eef jechuudha. Asitti immoo biyya tanatti dukkaana itti banatan akka shariqaa jechuun dukkaana bananiiti isinirraa binnaa, free marketiidha jechuudha. Bakka tana keessatti koottaa bitadhaa jedhan, hanga feete gatii akkuma nama jechuun meeshaa magaalaa geeffateeti. Kanama magaalaa meeshaa magaalaa geeffatee bittee gurguratta. Inshaallah. Akkasii jechuudha. Magaalaan gaa magaalaan Hargeysaa wanni ajaa'iba gaa, magaalaan ani akka kiyyatti magaalummaan dhiiroo isa biyyuma teenya san qofa moo abaar ka jiru dhiiroo? Moo abaar biyyuma teenya san qofa jiru moo akkam isa? As jaal qalbiidhaanis firii, jireenyiinis firii. Akka fedhe jiraatu, akka fedhe nyaatu. Waa lameen san bichaa dhorka. Walaal, iminkaan soo baxaya. Saaka waxaan tuuray furiyuu dheelka ta igu dhacday. Meeluu ku lumay mooye, furiyuu dheelka inta furiyuu dheelka kii meesha haystana loo yeedhaya dhammaa sugay. Waxaa samaysaa. Magaalaa Hargeysaa jechuun tana fakkaatti. Namni magaalaan Hargeysaa taa akkamiyyuu barbaadu. Asiin asumaan kun magaalaa Hargeysaa keessa deemtee miilaan baruu dandeessaa jechuudha na wajjin. Inshaallah, obboleeyyan keenya rabbiin gartee obboleeyyan keenya kan biyya alaati jechuun keessaa, biyya arabaa keessaa, mana hidhaa keessaa akkasitti gidiraa darara. Waan adda addaa argaa jiru sanis yaa Rabbiin keenya ni danda'a. Rabbi furmaata haa fiduuf. Yaa obboleessoo, mootummaan nuti irra waa kadhannu, irra waa barbaannu isa kamtu jira? Mootummaa ummata wajjin wal quba qabu waa gaafattaa? Mootummaa kam waa gaafatta, yaa obboleessoo? Ifiifuu na qaba jira, na qabaa, na qabaa kufe, na qaba jira. Ifiifuu mootummaa na qabaadhaa, achi na qabaa, as na qabaa jiru. Mee maal gaafatta, yaa jara keenya? Mootummaa mi bakki waa gaafatan? Bakki gaafatan Rahmaani, mootummaa Rahmaani, mootummaa Rabbiiti, mootummaa warra samiiti, ta warra lafaa tanaa miti. Mootummaan ati waa gaafattu mootummaa warra lafaa gaafatta malee, mootummaa warra samii gaafatta malee, mootummaa warra lafaa maal gaafatta? Mee maal dandeeyaa, maal qabaa gaafatta, yaa jara? Akkasii inshaallah, obboleeyyan, Rabbi mee tara takka karaa Rabbii haa deebinu, karaa Rabbii keenyatti haa deebinu, fuula karaa Rabbii haa deebisnu. Yoo Rabbitti amrii teenya tana irkifne, amrii ijoollee tanaa, obboleessa, isaan qofaa miti, nuti hidhuma jirraa bara, walumaan hidhaa jirraa. Isaan qofaa hidhaa jiraa miti, hidhaa walumaan jirra. Hidhaa walumaan jirru tana. Bakka tana, bakka silkii nama duraan jaan. Eessa? Rakkoolee kana fa'aa keessa ziini. Aya, ta akkasiiti gaa'ii. Wayin Daawuti irraa deebisa. Wayin Daawuti ol deebisa, wayin dhaamsilli. Akkasii, hayyee, inshaallah taalaa walitti deebina. Qaammee asumaan nagaan naa jiraadha, nagaan naa oola. Namni warri gartee guyyaa halkan isaanii guyyaatis, warri guyyaan isinii halkaniitis nagaan bulaa asumaan isiniin jechuu barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. هي في الحمص وناس حقيقة. ايش كيف؟ Waajjirri Hargeysa, Wachaalee, Jijjiirraa, Yarraba, Malay. Haaluma irra jirtu deema.